amma gartee sirna haarayaan dargaggoota qeeroo Oromoo jedhaniiti gartee warrootan biyya alaatii fi Waashingatan DC kana ijaaramee gartee Oromoo diiguudhaan caasaa gartee Girmaa Xurunee dur lafatti haaraatti gad deebisanii diriirsuu deemanii jechuudha. Isinii katabeetiin jiraan jala gasseenaa laala. Oromoo yoo dafee if dhaqqabee hayyoota isaa dhageeffatee woboo isaa deeggaratee dafee akka sirni kun xumura argatu sigale godhuu baate ifiif xumura argataa. Oromummaa waan jaan Abiyyi sirriitti awwaalu jira. Sabboonummaa waan jaan Abiyyi afaan kee dubbachaa huccuu gaabii abbaa gadaa uffachaa sirriitti si awwaalu jira. Bardiinni kun gartee Oromummaa irraa dheeyseeti Oromoos dheeysee Oromummaa lagatee akka diina Oromoo ta'e akka gartee Oromoodhaaf gaarii yaanne toltuu yaanne sitti argisiiseeti akka ati mirga kee falmattu si qopheesse bar jarri sun jara galataati bar kun afaan kee dubbachaa aadaa ta'e haasawa isiniin na guddifate jecha isin irratti nyaadhee kana ta'e jecha gaabii ta'e uffachaa abbaa gadaa siira shanaa jira bar abbaa gadaa siira shanaa jira. Hayyuu si dhabamsiisaa jira. Hayyuu keessaa yoo guurte walaa hoolaa akkanumatti buujee yaa kun bu'aa maal qaba? Mee bu'aa maal qaba? Hacaaluun tokkichi du'e hangam takka kana numi Oromoo miidhe laalimu. Mee eenyuun lallabuu jira Oromoodhaaf? Marti mazmuuriidhaa galaanoo jetteeti galaanni balaa isii haa fuudhu iyyuu jirtimi hijiba uummata Oromootti iyyuu jirtimi. Namni tokko hayyuun tokko battee urgee isaa dubbii dhoorkanii ajjeesuun sun hagam takka sagalee Oromoo cal godhe miilaadha. Taayyee danda'a fuudhanii mana hidhaa kaanii afaan qabsiisuun sun hangam takka sagalee Oromoo cal godhe ilaalime. Bara Oromoon balloon numa jirti jaruma san fuudhan malee soo saba tokko gijjeesuu deemtu sigalee. Sama tokko gijjeesuu deemtu anamzaa Booranaan beeku ergama isaan beeku warri keessa beeku giiman ergamaatti kennameeti PP ergee jechaa jiranii irraa ifeegaa jala yaa silaawu isin hangaan layyaa seentanii naman beeytan. So mee hagam takka Oromoon gartee rakkoo keessa jara san dhabuun jara onnatu san dhabuun hagam takka Oromoo miidhee hagam takka qabsoo Oromoof duuba deebisee dhaabbadhaa xiinxalaa saba koo dhaabbadhaatii ilaaf ilaameen xiinxalaa arra aabaa'u bakka mee qabbaasa PP'n afaan jijjiirrattee daawwit ibsaa sii faarsiti marroo dirribaa arrabsa. Barwaan ajaa'ibaa harkuteen barwaan ajaa'ibaa dhaga'uu jirra barwaan ajaa'ibaa ganaa dhufuu taaba. Aabaa'oo callaa ta'eeti alaabaa aabaa'oo if duuba kaa'ee marroo dirribaa si arrabsa dhufe. Mee aabaa'oon maaliin aabaa'oo taate? Aabaa'oon bar wannitti aabaa'oo taateen woboodhaanii bara. Aabaa'oon woboon qabne bu'aa maal qabdi? Aabaa'oon bar cabsitee baysitee daangaa Oromiyaa bar dhukkeerraa kaaftee Oromoo harka deebisuu dhiyaani malee aabaa'oo gartee aabaa'oo gullallee teessee Itoophiyaa dhaadheessitu aabaa'oodhaan rabbisu taadhuuti. Meenaayin Itoophiyaa dhaadheessuun biyya teenya sirriidha. Yes eega humna godhanne booda. Eega humna godhanne booda eega gartee Oromiyaa ta'e kontirool gooti booda akkamittiin Itoophiyaa wajji bula jettee Itoophiyaatti fufsiifachuu dandeessa. Minni mishigirela. Aabaa'oon ulee if harkaa hin qabne aabaa'oodha. Aabaa'oo godhe woboodha bara. Warra woboo arrabsuu jiraa jechuudha. Isaa dhufte yoo jedhin dhaabaa warraa hin dhufee jaa gullallee
ها يلا مي وبو الربسا ملتو آباو الربسا أكمين أتي آباو تاس يلا هجس تكجرتي فايدة داف قال تشكون قديبوئي وان أرومون قبض دابوتي أرومون قبض أفوشا أرومون قبض تكوما أرومون قبض يلا وان أرومو قوتو أكنا بربدي ساجراي أكنا بربدي ساجراي أمني كينيا وان كنا يغرتي اتدمكي أفوشا إساني غاري مسجد إساني غاري سيغلي شيكوتي منظر أوزون إندا جيفن ريبئي أولولا وران جون كان شيكوتي مبيخي مقان إساني شيكوتي منظراتنا ريبئي أولولا رابيك ريبئي أولولا كيسان أكا غاريتي غرتي نمنك أبيي برا أبييتي أمانتين إسلاما متى أولقبتي برا أبييتي بر أمانتين إسلاما دقيمتي برا أبيي مارين دقيمتي كيسان أكا غاريتي أفان رويفتنيتي غرتي يا رب نوجراجسي مالي فايدة راركتن عمرانا في أتي قدو دبنتنا hajjiinaa fi ati gartee dirqi maallaqa wali qabnee duguggannee dhaynu kana isaan gartee ichi fatara nyaataniiti finfinnetti hiraata nyaatan maaliin maallaqa gartee miskiina irraa caccabsee guuruu kanaan isaan tajaajilaa isaan faayidaa isaanii eeggamnaaniif manzara isaaniitti tuqanii hiltan taa'aniiti dabbaa beeraa kana laalaa oolanii sheekotii hiltan riphee ololtoota kana kanaan osoo hin taane masgiida sheekha dhugaati masgiida jabaa qeensi gartee faayidaa ifiitiif amma qeensichi oromoo tokko anabalunjuu kawarra peentee tokko dookimentii abiyyi warri pirotestaansii kana dookimentii abiyyi baadhatee tiraamp bira dhufee nama kanachirra nuu qabaa namni kun nama amantii teenya lafa qabsiise namni kun nama maarree godhaan waa hedduu asirratti naasoo si gale qeensota akkasiisan osoo hin taane qeensota dhugaa waan waaqayyo jala deemu si gale saniin chirchi jabaa qabaachuu qabdi jechuudha oromoo si gale waaqeffataa jabaa qabaachuu qabdi abbaa gadaa jabaa abbaa durgoo osoo hin taane abbaa gadaa jabaa qabaachuu qabdi oromoon gartee ofitti deebitee ifitti araaramuu qabdi jechuudha akka nuti ifii wajji wal lollu nu godhe oromoon amma ifii wajji wal lolu jira wannummaan oromoon godhuu turte sunu seenummaan oromoo sunuun taane warra juufaa as beeber qabsaawatuma oromoo keessa warra abaa wajjiin qawwee dha'ee bara hanganaan abaa keessa qabsaawaa jira juufa gartee qabsoon teenya sun sirrii miti opiidiyoo sirrii warra juungarreeti onlaayinuma kanarraa warra haasa'u kana abaa wanni godhaa turre qawween abaa keessatti haadha teenyee dhawaa turre sun sirrii miti warri sirriin opiidiyoodhaa warra juungarreeti asirra arkite moon arkin opiidiyoo gartee oromoo ittiin cabsuuf sabboontota ittiin daakuuf oromoo ittiin dadhabsiisuudhaaf shaabiyaa fi TPLF jaaratan tagartee mooraan oromoo burjaajiidhaan mooraan oromoo waan gartee burjaajoyteef rabbiin carraa kenneefi opiidiyoo duriis ummata oromoo gatuu turte arraas ummatuma oromoo gatu jirtu taayyee kana bar duriis abiyyumaa fi lammaa hidhuu ture bar nama biroo hidhe si fakkaatte lammuu mamma sabboona jennuun kana kanumaa hidhuu ture bar abiyyuma mamma muummicha ministeeraati jettee ilma abbaa gadaati aangoo qabate jettu kanaatu bar oromoo fannisiisuu ture tasfaa'uun camadaafaa naayiroobiidha si gale basaasee kadeebisiise hayyoota oromoo kagartee haayilaandii cidhaan irra fannisiisuu ture alamaayyoo garbaabaa faa kagartee isaa wiilcheriin taa'u qaallittii keessatti rashansiise abiyyumaa bar si gale hay oromoo bar namni keenya kun maal ufateen ajaa'ibsi namichuma dheengadda aabaa odii eeggartan jee akkasin nama caraa ture nama rashansiisaa tureetu muummicha ministeeraa ta'e jechuudha hay bar aabaa'ummaan teenya sun
dogoggora abaa'ummaa jechuun ka tokkummaa Oromoo barsiise ka Oromiyaa uume daangaa Oromiyaa saraarsise